Har'a buna kana sii dhaabame akkam jetta? Nutti dafi kanaadha. Yaa wajji. Bunumatti dhaabde kanaa dhuguun kabajaadha. Maal taate buna dhaabuutti si dhibe? Eebba. Maali? Sadanuu. Maal taate aboo? Maal taate? Eessa si dhukkuba? Duyda. Tolchime. Yaa Rabbi. Akkam si godha? Si waraana moo? Si waraana moo? Yaa Rabbi. Rabboo doktora bilbiluu Suuta, suuta. Rabboo doktora kana bilbila. Suuta. Maal taate? Na tachiisa. Ha? Na tattachiisa. Uff! Qabbanaaya. Hin qabbanaaya? Waa ibidda nafsiisiifidha akkanumatti obsi. Ciisi. Suuta, boo. Maalumatu nu mudate. Yaa Rabbi, yaa Rabbi si kadhadhe rizqii wayii naa baasi. Yaa Rabbi rizqii wayii naa baasi. Yaa Rabbi rizqii naa baasi. Yaa Rabbi yoo tooba kana, yoo mudawwara kana siif jedhee uffate. Yaa Rabbi, tooba kanaa bakkaan fuudhee hin beekta. Waa bitadheetii miti. Tooba kanaa akka itti fuudhe situ beeka yaa Rabbi. Yaa Rabbi rizqii naa baasi. Rabbi tooba kana naa baafte rizqii naa baasi. Rizqii yaa Rabbi na cabsi. Bakka naa fiddeellee naa fiddu rizqii yaa Rabbi naa baasi. Yaa Rabbi, yaa Rabbi yoo awwaa rakkataa kennee raadhe yaa Rabbi naa deebisi. Birrii tiyya tan rakkataa kenne yaa Rabbi irraa naa deebisi. An gaabbee raayyu ta qara rakkataa kenne sanillee naa deebisi. Bas rakkadhe. An gaafa sani akkanan rakkadhaafii miti. Yaa Rabbi naa kenni. Yaa Rabbi yooka rizqii tee na cabsi. Yaa Rabbi rizqii tee na cabsi. Bakkuma na cabsiteellee na cabsitu rizqii tee na cabsi. Yaa Rabbi qama'ee si kadhataa hin jiru. Mirqaanee si kadhataa hin jiru. Ankoolii gara garaa dhugee si kadhataa hin jiru. Yaa Rabbi taa'ee adda kiyya si kadhataara. Yaa Rabbi rizqii na cabsi. Yaa Rabbi rizqii na cabsi. Rizqii bakkuma baaftee naa baasi. Haraaman jedhu an halaalan jedhu. Yaa Rabbi bakkuma baaftee naa baasi. Ta bilaasha dhuftuullee miti. Ta ifaajee dalagadhee argadhu. Yaa Rabbi naa baasi. Yaa Rabbi naa baasi. Yaa Rabbi yaa Allah. Yaa Rabbi. Yaa Rabbi yoo tooba kana siif jedhee uffadhe. Yaa Rabbi naa baasi. Insha Allah an baati. Isumarra eeggadha. Bakka naa fiduun. Aboo? Oi. Oi, anuma si qorraa? Lolachiisa. Lolachiisa. Ani. Kunillee hin taane doktora bilbila bas. Doktora bilbila qofa. Godhi silkii tana. Yaa Rabbi yaa Allah harki maa na hollata laata. Yaa Rabbi. Aloo. Waalaikum salaam. Nagaa. Hee. Hayyee. Rakkoo hin qabu, rakkoo hin qabu. Manumatti isiniif fidaami? Ee, manuman na fidda, mana jira ee. Ee, amma bakka mana yaalaa hin jiru, manuman na fidda. Gar dhaquudhaaf ariifadha waan ta'eef dafiitii saffisaan na dhaqqabe jechuudha. Ee, jechuun mana doora sadarkaa lammaffaan rakkoottu. Tole. Mana yaalaa si keessa qoy obsi. Qoy kootii sitti godhee sin deema. Ol jedhi mee mana yaalaa si keessa. Obsi kanaatiin. Obsi. Ka goote si godhe. Ijaazaa tana hin buufatinii. Hin buufatinii siin jedhan. Rakkoo amma makiinaa keessa illee geessu fuudhan malee hin ta'u. Ani kun reefu mataa inni. Agartuu maal masuura kan? Maaltu na fide yoo haati gan? Hiyyummaan tun illee tana qabdi. Too kanaa jee. Duruma jira haati abboogi. Yoo ijaazaa buufatiin jedhanii sirna malee jedhan. Maalumatti seetaa takkitti taaqaa yoo fudhattee gattee. Maal godha abboon? Aganumatti ni hifatte. Hiyyummaa mataa namaa abbo. Hiriyyummaa maan malee silaa akka itti himee booyaa ture. Rabbi si jedhe.